Maaliif na sumbu'u? Ani naman tuqne maaliif natti bu'u? Waa'ee koos irbanii maaliif na sumbu'u? Maaliif na tilmaamu? Maaliif na madaalu? Dhimma ofii dhiisanii maaf kan koo bulbulu? Jireenya koo dhuunfaa maaliif keessa galu? Namni dubbiin namaa qoraatti itti taate, of keessatti cabee imimmaan lolaasee booyee hiqqifatee, maaliif jedhee of gaafachuun oolu isa barri dhiittee namni bultiin miite. Silaa namni ammaa waan hojjetu dhabee dubbii namaa duuba, hojii isaa godhatee akka boombii roobaa dubbii akka dhoqqeetti gangalche duduba. Otuu wal hin beekne namni wal madaalee maaliif wal tilmaama fagootti wallaalee? Kan gaaffii natti ta'e jarana namni ammaa qorsa walii nyaate moo lollootu kabale? Ati kan jiraattu jireenya lafarraa akkuma jiraattetti akka jiruuf baraa. Abbaan quba hin qabu sareen quba fixxee ta'e jireenya kee. Dhimma isan galchine ormi keessa galee bulbule waa'ee kee. Akka baraa jiraatta, akka qabdu nyaatta, akka namaas yaadda. Barraaqa hin teettu, boriif rafteen beektu, barii kaatee fiigda. Mul'ata abbaa kee hegaree kan keetiif galma kee barbaadda. Dhiiga kee cobsitee lafee jilbaa cabdee maddii dafqa cobda. Gita kees hin beeku ormi jaansilaalee waa'ee kee bukeessa. Tilmaamaat hin qabneen madaalas hin gitneen maqaasiif moggaasa. Inni bar akkanaa isheenis akkasiin ciree bunaa taatee waa'ee kan kee irbu. Dhimma isaanii dhiisanii akka abbaa dhimmaa waa'ee kan kee dhuubu. Hin tilmaaman malee eenyutu argee hubate si'in kasiraasu? Shallagni yaadaan hamaa, tilmaamni ilma namaa si'in barsin ibsu. Yaaddoftee dhiphachuu kee, hoffattee huqqachuu kee ormi beela se'a. Kaan dawaa dhukkuba kee baala mukaa ciruuf qarreef qilee bu'a. Siin dhukkubaa miti yookaanis beela miti kan gubee si waade. Isa dawaan qabne hegaree kee raagdee maddiis boqoo cabde. Isa fagoo jiru kaleessitee ilaaluuf bantii waaqaa yaabda. Mul'ata sirreessuuf kaayyoo kee galmeessuuf ati yaada dhiibda. Sossomni ilkaanii obsiin namaa daran si yaachisa. Gaaraaf qilee ta'ee si hegaree keetu har'a si boochisa. Maaf wallaala namni isa deebiin qabne jireenyi hibboo ta'u? Barii borganamaa wabii osoo hin qabne jiraachuusaaf du'u. Kana otoo beeku namni maaf wal miidha maaf walit dheekkama? Maddii tokko nyaataa xiqqaan guddaa jibbee guddaan xiqqa gama. Jiiksaan gaaraa farbaa leencaa fi qeerrensaa hunda wal qixxeessaan dhabaa fi sooressaa. Gaafa hursee dhufe akka rooba hagayyaa mandi'u dukkanaan akka obomboleetti bubbee lafa martee dhukkee kaastu bonaan. Tokkoon mararfatu madaala hin laatu kun kanaan gaafa dhufe duuti dosee isaa guurratee hundumtuun godaana. Kana otoo beeku har'a ilmi namaa daangaa walii dhiiba. Jireenya gabaabduu barii borii isaan beekneef argaa walii jibba. Tilmaama ijaatiin dubbii wal bukeessaa hamaa walii irbu. Maqaa wal moggaasaa madaala waliin gitneen dhimma walii dhuubu. Badaa abiddaa haatee waan jette jaartiin dubbii dubbidirtee. Edaan hin bari'u seetee kaakkaa hulaa faalte. Haa bukeessan dhiisi duruu wanti bukoon wa'uma bukeessa. Kan siin guutne kan siin hir'isne ofumaa bukaayee xala bulchaafaansa.
yaa kan dubbiin namaa qoree sitti taate akki jiruuf baraa morma keessi cabsee of keessa deebite na dhageessaa laata yaa kan barri miite. Hin dhiphatine xiiqii godhu dubbii namaa bukeessanis waa'ee kan kee dubbii hamaa dabarfadhu gurran laatiin ati gonkumaa. Na dhageessa mooree yaasa borii fiigdu borii kee jiraachuuf dadhabdee argantee yaa kan dafqa cobdu. Hoffattee huqqattee hegaree kee raagdee yaada baastee buustee bantii waaqaa yaabdee na dhageessaa laata dubbii baraa furmaatiin yaa kan keesso cabde. Faallaan hojii baraa hixata kee dheeraa harkoo kee hin gabaabsini. Hojiin ilma namaa haguuggame hamaan haqarraas hin gabsini. Bara dabruu jiruuf maddiin kee huqqateef keessotti hin cabini. Mataa gadi qabdee guduunfaan jireenyaa sirratti nukini. Kulkula abiddaatiin yoo qaamni furfuree mototee bobeessu ilkee ciniinnataa maddii sossobanii afuuffataa obsu. Halkan irribatti tafkii fi injireen si dhoogganus ciisa. Guyyaas dhaabbatatti dhiiga kee si xuuxus silmii fi qarcaasaan. Hooqa haxaawwiin geenyeen hooqadhuutii obsi hunduu baraan dabra. Barri rakkoo fidus barumaan naannessee bal'inaan si fura. Hooqa haxaawwiin geenyeen hooqadhuutii obsi hunduu baraan dabra. Barri rakkoo fidus barumaan naannessee bal'inaan si fura. Maaliif na sumbu 18-2-17 Jarman Nunenberg Shaggaa Baadiyyaa.